Qur'aana daa'imummaa keessa ganna 7tti amata 7tti Qur'aana buusanii, gaafa silaa kitaaba wal barru osoo waan tokko yaada tokko hin seenne kitaaba seena, kitaabni yoo itti achi siqan isirraa gartee as nama hin deebisu. Mucaan gaafa abbaan qaraatii oofu sanuu kaqaata mataa waan biraa yaade, madrasaa keessatti kaqaan intala eenyuu fuudha jechuu yaade, ganaa qaraatii oofan faallaa. Wayta saniin qaraatiin gaa mataan kun yaada biraa fudhannaan akka namtichi sheeyni asuu gartee gaa darasaa barsiisu nama wahii ka yaadan fagaate wahii argee, "Abboo, wannin haasa'u kun sii galtee? Hadiisni nama dhiba, bakki kun sii galtee?" jedheen. Adaa isaa immoo haadha manaatu jalaa sokkee warra isaanii jira. Tana yaadaa jira, sheeka jala taa'ee. Haadha manaa fuudhee jira, sii galtee jennaan warra isaanii jetti. Bar garuu sheeyni ka gaafa kitaabni kun nama dhiba, sheeyni akka inni fagaate argeeti sii galtee jennaan warra isaanii. Kanaaf warra kun warra hubatu Rabbi nu haa taasisu. Inna fi dhaalika la dhikraa liman kaana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahiid. Qur'aana keessa gorsa jira jaa nama qalbii qabu, Qur'aanni shahiid haala qaamaa qalbiin as deebi'u. Namni waa gorfamuu fi gurra gurratti qaawwa osoo hin taane gurra qalbitti qaawwu qabaatee dhageeffatee qaama qalbii yoo as dhiyaate waa fudhatee galaa, warra ijaaramu Rabbi nu haa taasisu. Allahumma amiin. Biyya Rabbi nu haa ijaaru. Biyya teenya tana Rabbi nu haa ijaaru. Biyya taarika biyya ambaatti bar waan bakka akkana ijaaramaa jira biyya ambaa jedhanii biyya ambaatti himanii miti. Biyya gartee nuti biyya ambaatitti haasawa nuti jiru hortee bar biyya keenya waan akkanaatu jira, jaarmaya akkanaatu jira, Islaamni kana fakkaata, jaarmayni Islaamaa kana fakkaata, duruusiin daa'immanii kana fakkaata, shabaabni kana fakkaata jedhanii biyya ijaaramu Rabbi nu haa taasisu. Gandi tokko Qooqaa jedhama. Aanaa Lummee dargaggoo ijaaruuf dhaqee yoo ta'u na yaamanii na affeeranii, dargaggoon sun chaappaa qaba. Hayyama hojii qaba. Akkaawwantii baankii irra banatanii laafaa ji'a Ramadaanaa kana keessa rakkataa Islaamaa akka gartee tola ooltonni tokko biyya biraarraa dhufanii jedhanitti waggaa xiqqaa buusii guutanii akkaawwantii isaanii irraa meeshaa gara garaa harcee baasanii, xureetii baasanii, zayitii baasanii, dargaggeessi keekarra jaarmayni isaa diinaa jalatti ijaarame. Yoo laalan biyya amma da'aalimni keessa jiru, biyya yoo daa'illee taate ummanni haasa'ee sa'aatii bal'aa fixu keessa jiru. Inni yoo diinallee taate ummatuma waa kana hedduu isaanii. Diinaa jalatti ijaaramnee, Islaama ijaarree, Islaama humna taanee, rakkataa Islaamaa gargaarra jedhee dargaggeessi karoorfatee hawaasni walitti qabee leenjiin kennamee jira yoo jenne waa hedduu qaba, nama ijaaramu Rabbi haa taasisu. Bakka yaade Rabbi haa gahu. Karaatti Rabbi nu ce'e. Ganda tokkoon fakkeenya isinii kaasa, ganda isin marruu beektan ka yookaan namni safara dhaqee beeku, Wando Gannat naannoo Daboo kana keessadha. Magaalaa Shaashamannee irraa baay'ee fagaatu. Ganda Wando Gannatti sakkatti gaafa hojii. Wando Gannatti sun taariika achi keessa jiru taariika biyya biraan jiru. Hawaan ani agaree biraa isinitti himu sun guutuun biyya san gartee gaa waan saniin wal faallessu jechuudha. Gandi Wando Gannat sun nama lama qofa keessa jira. Nama lama qofa. Mu'azzinaa fi imaama. Wando Gannattiin Shaashamannee waggaa 20,000 kan taphan kan dhaqaa namni hedduun beekaa. Nama Islaamaa imaamaa fi mu'azzina qofa. Mu'azzinni gaheen isaa baddaa eega, baddaa mootummaa zabanya. Haga inni asii azaan bira qonnaan duratti jalaa dhokatee gadi ta'a. Inni Allahu Akbar asii jedhu muka fudhatanii jalaa gadi fiigan, zabanyaa baddaati. Inni tokko sun magaalaa Shaashamannee keetti galee Islaamaa imaamaa fi poolisa. Uummanni sun juma'aallee qaba, juma'a. Nama lamaa bara. Rabbiin Ibraahimiin maal jedhee? Kaana ummatan qaanitan lillaahi. Tokkochaa Rabbi ummata jedhe. Abboo, tokkochaa akka ummataa Rabbi haa taasisu. Amiin. Ummata tiitisa tahee baay'inaa guddatteef ishiin duraa garte ishiin ta'ee uummataa biyya wayi. Baay'atullee wayi ishiin buna jijjiiramti jedhee silaa walaa rabbuna fakkaata. Rabbi ishii gartee walitti duulamtee buna hin taane Rabbi hin taasisu. Amiin. Uummanni sun muuxannoo ajaa'ibaa qaba. Daawaa itti dhaqee Jumu'aa akkamii dhaabdanii silsilaa nama lama, Islaamni nama meeqa jira jedhee, nama lama qofa jira naan jedhan. Eenyu? Imaama kanaa fi mu'azzina. Ayyee, masjida kana gawaffaa akkamitti ijaarattan? Lafa tana akkamii argattan? Akkamitti nama bakka kana gad dhaaban? Akkamitti arganne? Lafa tana bakka baddaa namni kun eegurraa nuti nama Islaamaa nama lama as jiraa mirgi keenya haa kabajamu jennee iyyannoo deemnee jedhan godina. Dura bu'aan godinaa nama amantaa biraati. Tajaajila mootummaa irratti, lafa mootummaa irratti, lafa gartee baddaan irratti oomishamu irratti amantaa irratti nama tokkoof lama ijaaruun hin dandayamu jedhee nu didee, haaji tokkos dhaqee boo'ee. Nuti nama Islaamati. Bakka zaayaa wahiitti ijaarannu barbaanna. Nuti namni kun akkana jedhee nu dide, mee waa inni haasa'uu wahii. Akka namni jedhan gubboo beektanii namichatu saree fuudhee maqaan islaamatti owwaalee jedha. Saree fuudhee gaafa saree isaa fuudhee bakka qabri islaamatti owwaalee uummanni islaamaa kasase. Kasasee jennaan daanyan akkamitti saree fuudhee qabri islaamaa nama biratti qabbate jechuun ati hidhamuu qabda jedhee itti murteessi. Bar sareen gaafa du'e waan ati dhaame jedhee inni 10,000 daanyaa akka kennitu jedhee natti dhaame sareen jedhame. Ahaa, maarree sareen kun saree gaafa Rabbi Qur'aana keessatti dubbatee garii isaa ta'uu oolu jedhe. Warra ashaabul kahfi san. Wa kalbuhu baasitun ziraa'ayhi bil wasiid ka Rabbi jedhe san zarii hortee saree sanii ta'uu oolu jedhe. Sareen saree ajaa'ibaati jedhee namticha nagaa gadhiise. Gubboo dhagayannaan saree warra zarii ashaabul kahfi godhe. Kanaaf namticha duuba boodan hin danda'amu jedhama, kanaaf sirrii wayii itti kennee hin danda'amu jechuun mirkaneessee fi nama fudhate. Nama lama qofa jechuudha. Egaa lafa mootummaa irraa argatanii oromootota bakka naannoo jiranii deemanii masjida ajaa'ibaa irra ijaaranii makiraafoona itti galchanii fi gaafgaanii daawaa jammaranii osoo namni biyyaan islaaminiif tumaa ijaaran. Tumaa kana eenyu wajjin salaata yoo jettan, nama xabala dhiqatu Baal irraa kan dhufu jira, gara Booranaa irraa kan dhufu jira, mana kiraatu naannoo kana jira, imaamni illee mana kiraa kan hedduu qaba. Firaasha durii shan shanii bulanii firaasha galamaa kan akkanaa tottolchanii xabala kanaaf namni islaamaa kun 15 dhiqatee deemaa, kun torbaa dhiqatee deemaa. Akkasuma osoo ta'anu namni as guutee jumaa guutee salaata. Ka torbaan har'aa jiru torbeen sun jiru garuu. Nama jumaa har'aa torbee har'aa inni gubbaatti godhu torbee dhufu ka biraatti hawaasa biraatti jijjiirama. Inni dhufaa dhiqatee galee kun ka biraa Rabbi bakka buusaaf. Kana wajjin jumaa ijaaree irra da'awaatti geessisiisan garuu. Sanirra kan nama ajaa'ibu ishii jumaa kana waliin gootanii madrasaa kilaasii afurii kan dhagaan ijaaran bareedu takka jira. Kunoo maal gootarree silaa hiriirri kana wajjin salaattanii madrasaa sun maal jennaan, silaa nama lama madrasaa kilaasii afurmaa ijaartanii islaama gootanii jennaan, ilma afur dhallee tokko tana keessatti, tokko tana keessatti barsiifamee. Mee Allahu Akbar jedha. Allahu Akbar. Waan biyya biraa hin jirre muuxannaa fi mudannoo waa nama barsiisa. Namni tokko yoo karaa toohii deemee jedhe waa baay'ee barata. Adeemsi hawii deeman kun waa baay'ee argata. Yoo bifa san namni lama madrasaa kilaasii afur dhakaan ijaaratu, yoo namni 4000tti galatee tilmaamamu mana akkanaa ijaaratu fi qabeenya kan qabu kalamtuu warqii diinaadhaaf kaayoo nu qabnu laafa. Mee nama ijaaratu Rabbi. Nama diinaa kana darajaa guddaa yaadu Rabbi haa taasisu. Warra ijaaramee galma ga'u Rabbi haa taasisu. Namni islaamaa ammas akkuma gartee egaa walitti qindaahee hojiiwwan gara garaa qabu kana diinagdee illee hojjetuun dirqama. Amma faayinaansii jedhanii madda galii jedhanii as keessa jira. Gara namni saddeeti hojii mataa isaa qaba. Namni saddeeti hojii mataa isaa qaba. Halaal hajjii fi umraan nama tokko. Heeraa islaamaa ammuma bardaanyummaa kan hojjetu. Warri magaalaa kana keessaa bakka bu'e warroota foon qabu guddaa keessatti dhaqee gorraasa kun gorraasa halaal immoo gorraasa haraam. Eenyu gorra'aa jira, akkami gorra'amaa jira jedhee adda gabaatiin check godhee waraqaa kennuu hin qabu jechuudha. Akkanumaan abbaan alee abbaan gartee arge qalee akka bichaa dhiqatanii seenan amma nama laalu jira jechuudha. Nama wayiitti qaxaranii akkuma duraan beeku akkuma warra qeeraa sana ajjeesamoo bismillah jedhee gorra'amoo waraqaan ragaa namaa kennamuu qaba jecha. Gama islaamatirraa islaamni nyaatuuf dura halaal ta'uu qabaa mire, halaal hajjii fi umraa jedhanii nama tokko gartee gaa dhaabbata san keessa nama akkasitti san tajaajilu jedhe. Ka aanaatti bakka bu'ee akka aanaa Goorotitti halaalatti baramaa jira moo, maaltu nyaatamaa jira, maaltu dhugamaa jira jedhee nama to'atu qabnaarra nama nyaataa dhugaatillee nu laatu. Mee Allahu Akbar jedha. Allahu Akbar. Akkasuma miidiyaaf nageenyaaf hawaasummaa jedha. Miidiyaa. Isa miidiyaa jedhan kana afaan qofaan miidiyaa miti. Namni miidiyaaf nageenyaaf hawaasummaa irra gale teknooloojii walitti makamuu qaba jecha. Oduu har'a haflaan har'a jiru kun waraabamee hawaasni akkanaa marii akkanaatiif taa'e jedhee galgala kana warri aanaa Gooroo hoogganu guutuun ummanni ganda kanaa har'a waan akkanaa hojjetee marii akkanaa walgahii akkanaa geggeessanii bakka kanaa waan akkanaatu jira jechuun galgala kana abbaa miidiyaa sun waraabee kan miidiyaa aadhaatti dabarsee dafee share godhee fi viidiyoo keenya kana haasawa asitti haasawu kana waraabee dafee biraan gahaa, inni share godhee walii gala garee isaanii gruppii qabanii gruppii sanirraan gahe. Akkasitti galgala kana warri aanaa kana keessa jiru argee warri aanaa kunillee galgala kana aanaa kiyya irratti waan akkanaa dalagame jedhee daqiiqama sanitti godinaan gahee, godinni daqiiqama sanitti Oromiyaan gahe. Har'a gandi kun. Miidiyaan biraa kaameraan gurguddaan dhufee asitti si waraabu osoo hin taane, asitti guyya mar'aa kana waan irra hojjetame, galgala kana Oromiyaan ganda akkanaa aanaa Gooroo keessatti ganda akkana jedhamu sochii akkanaa lafa dhufaata akkanaa irra jiranii jechuudhaan har'a gartee egaa addunyaan marri namni Islaamatiin marri argee hojii teessan taarraa kana gahu. Miidiyaa jechuun Allahu Akbar. Mee Allahu Akbar jedha. Allahu Akbar. Miidiyaa jedhanii silkii walalaa kanaan deemna. Silkii gaa miidiyaa, warri miidiyaa hooggantan kan akka gandaatti bakka buutanillee, silkii jajjabduu wayii bitadhaa, teknooloojiitti makamaa. Waan silaa gartee qilleensa irra addunyaan nuti amma walgahii garii dhiibuun mari'anna wannoo zoomiidhaan. Kallattiidhaan akkanatti akkana walirra kan taa'u fuula keessa wallaalaa, gaafa garii walgahii nama marru firaashuma ofirra taa'ee walgahii taa'e. Akkasitti walgahii ijaaramanii, walgahii fi ta'anii wal mari'atanii, harka baasanii, namni mari'aata walirraa fuudhee sa'aatii biraa dhabameefaa, gaafa manumatti gartee gaa'ii wan zoomiidhaan walitti dhufanii garee tokko irratti mari'atanii, akkasitti yaada Islaamaa wal jijjiiranii ijaaramanii. Har'a ergaan tokko waa'ee waraqaa shahaadaa kaasanii jira beektan. Waraqaa shahaadaa akka Oromiyaatitti bakka bu'ee jira. Nama Islaamaa ka dur dagatame. Sheekotii dur halqaa qaraatii ka takkaa waraqaa takka harkaa hin qabne. Marri isaa ga'een isaa hunkan guutamee waraqaan bilisummaan akka kennamuuf jedhanii amma Oromiyaa irraa. Ummata Nabiyyi Mukhtaari, yaa dargaggoo Islaamaa, yaa ilmaan nama gaarii, beekumsa siifachii.